Oduujoo hangi qoodinsa baajataa deeggarsaa fi galii waliinii naannoleedhaaf taasifamu yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufuun himame. Itiyoophiyaan gaafii hulaa galaanaa karaa dippiloomaasii kennanii fudhachuutiin galmaan ga'uudhaaf mariidhaa fi filannoowwan garaagaraa dhiyeessaa akka jirtu ibsa. Filannoon waliigalaa torbaffaan riqicha Itiyoophiyaan gara sirna dimookiraasii sirriitti ittiin ceetuuf paartileen gumaacha olaanaa taasisuun murteessaa akka ta'e himame. Ashamaa akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya ETV Afaan Oromootirraa oduu guyyaa kanaaf qabannee dhiyaanneeti jirra. Oduu guyyaa kanaa dursaa kan isin waliin turummoo ani Siisaay Soorichaati nu waliin tura. Itiyoophiyaa fi Saawud Arabiyaan nagaa fi tasgabbii naannawaa ilaalchisuudhaan waliin mari'atan. Ministeerri dhimma alaa Geediyoon Ximootiyoos deetaa ministeera dhimma alaa Saawud Arabiyaadha Walid Al-Kereji waliin mari'ataniitu jiru. Marii isaanii kanaanis faayidaa waloo biyyoota lameenii bu'uureffachuudhaan nagaa fi tasgabbii naannichaa ilaalchisuudhaan mari'achuu isaanii ministeerri dhimma alaa Itiyoophiyaa beeksiseera. Aangawoonni kunneenis haalota hariiroo gara lamee biyyoota lameenii waggoota dheeraa lakkoofsa caalmatti haala cimsuun danda'amu irratti mari'achuun isaanii himameera. Hangi qoodinsa baajataa deeggarsaa fi galii waliinii naannoleef taasifamu yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufu afayaa'iin mana maree federeeshinii Agenyaw Tashaagar himan. Manni marii federeeshinii waltajjii gamaggama qoodinsa baajataa deeggarsaa fi galii waliinii naannoleef ministeera galiiwwanii fi albuudaa bara baajataa 2013 hanga 2016 qorateera. Hojiiwwan manni marii federeeshinii raawwachiisuudhaa fi hordofu keessaa tokko baajata deeggarsaa fi qoodinsa galii waliinii ta'uun ibsameera. Waltajjii gamaagama raawwii qoodinsa baajata deeggarsaa fi galii waliinii naannolee kana irratti pirezidaantonni naannolee fi hooggantoonni sadarkaa federaalaa fi naannoo argamaniiru. Qoodinsi baajata deeggarsa naannoleedhaaf taasifamus yeroodhaa gara yerootti dabalaa dhufu afayaa'iin mana maree federeeshinii Agenyaw Tashaagar ibsaniiti jiru. Riippoortara keenya Saxxoota Shoomatu gabaase. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kana irratti turra. Miiltoon keenya Saxxoota Shoomee dhimma kana hordofaati jira. Saxxoon odeeffannoo dabalataa nutti himuu fi Saxxoota Shoomee akka mooltee akka waliigalatti waltajjii kana irratti qabxiileen ka'an maalidha laata? Yani Siisaay ulfaadhu akkuma jalqabarratti kaasuuf yaalte manni marii federeeshinii hojii waliin jajjabaa inni hojjetu keessaa tokko baajata naannolee fi akkasumas immoo galiiwwan waliin irratti baay'inaan hordoffii akkasumas immoo hojiiwwan adda addaati hojjeta. Egaa manni marii federeeshinii riiformiiwwan garaagaraa taasisee jira. Riiformiiwwan kanneen keessaa tokko qoodinsi baajataa naannolee haala kamii kan jiruu fi wantoota garaagaraa irratti raawwatee jira. Egaa riiformii qoodinsaa fi akkasumas immoo galii waliinii erga adeemsifameen booda jijjiiramoonni gurguddaan dhufee jira. Osoo riiformiin kun hin gaggeeffamin dura baajanni naannoleedhaa fi qoodamu naannoo birrii biiliyoona 4.2 kan ture bara baraan dabaluudhaan yeroo ammaa kana keessattuu bara 2017 naannoo birrii biiliyoona 91 ol dhaqqabeeti kan inni jiru. Gara bara 2018 ji'a 6 yookiin ji'a 7 kan fudhanne yoo ta'e ji'a 7 keessatti birriin biiliyoonni 71.3 naannoleedhaa fi qoodameeti kan jiru. Egaa kun jijjiirama guddaa gama saniin hojjetamuu hojmaanni jajjabaan diriiruu fi hojiitti ooluudhaa jedhamee jira. Gama biraatiin gaa maallaqni guddaan yookiin immoo baajanni guddaan kan argamu galiiwwanii walii jedhamee kan beekamu albuuda irratti Itoophiyaan gaa keessattuu riiformiin gama albuudatiin isheen taasiste doolaara yookiin immoo sharafa alaa guddaadha kan argamsiisaa jira. Inni kun immoo naannoodhaaf akkaataa barbaachisummaa isaatiin tooftaa itti qoodamee gaa bara 2017 qofa birriin miliyoona 400 fi naannoo
naannoo 68 ol naannoleedhaaf qoodamee jira. Bara kana immoo bara 2018 ji'a torba keessatti birrii miiliyoonii 456 naannoleedhaaf qoodameeti kan jiru. Egaa kun kan agarsiisu baajanni naannoleedhaaf qoodamu yeroodhaa gara yeroo dabalaati jira. Haa ta'u malee qabeenya biyyattiin qabdu qabeenya naannoleen qabdu wal bira qabamee olaalamu hojiin kun guddaa akka hafu ka'eeti jira. Egaa waltajjii kanarratti immoo afayaa'iin mana marii federeeshinii Aganyoo Tashaagar akkasumas immoo walitti qabaan koree dhaabbii dhimma baajataa fi galii waliinii fi pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa waltajjii kanarratti pirezidaantota naannolee biroo fi akkasumas immoo hooggantoota biroo waliin argamanii jiranii. Egaa hooggantoonni akkasumas immoo pirezidaantonni naannolee gaaffilee garaagaraati kan isaan kaasan keessattuu gama albuudatiin gama petrooliyoomii akkasumas immoo warshaalee simintoo fi kanneen garaagaraarraa baajanni argamu naannoleedhaaf hin qoodamaa. Qoodinsi kun garuu iftoomina hin qabu. Kanaan booda hojimaata iftoomina uumuu diriirsuun baay'ee murteessaadha. Kanaaf biyyattiin carraa guddaa gama albuudatiin qabdu ammallee maallaqni miiliyoonii 468 kun xiqqaara. Kanaaf kana caala hojjetamuu akka qabu, iftoomina qabaachuu akka qabu, maddeen galii waliinii ammallee naannoleen sakatta'anii baasuu akka qaban akkasumas immoo qindoominni qaamolee garaagaraa akka barbaachisuu fi waltajjiin kun keessattuu bara 2013 hamma 2016 irratti rakkoowwan jiran maayini baajata yeroo qoodamu akkasumas galiiwwan waliinii kan jiru irratti rakkoowwan adda addaati kan argamanii. Tokkoffaa galii yeroo galu iftoomina qabu. Kanaan booda hojimaatan iftoomina akka qabaatu ni taasisa jedhamee jira. Akkasumas immoo hojiiwwan as keessatti hojjetaman hedduun ni jira. Waltajjii kanaan booda wanti guddaan akka eegamuu fi galiiwwan naannoleedhaaf qoodaman akkasumas maddi galii dabalee maallaqni guddaan fayyadamummaa hawaasaa dabalu ni argama jedhamee waltajjiitti eegamaa jirudha. Sisay Sattoota Shamee odeeffannoo dabalataan biraan goseef guddaa galatoome. Itti fufneerra kabajamtoota daawwattoota keenya godambaan saayinsii Itoophiyaa guddina qorannoo saayinsii fi teekinooloojii biyyattiif shoora olaanaa baachaa jiraachuu hojii raawwachiisaa olaanaan waldaa ispees saayinsii Itoophiyaa Kurubeel Manbaruu himan. Miseensonni waldaa ispees saayinsii Itoophiyaa fi kutaaleen hawaasaa biroon godambaa saayinsii fi giddugala qorannoo hawaa godambaatti argamuudhaan daawwannaa taasisaniitu jiru. Hojii raawwachiisaa olaanaan waldaalee ispees saayinsii Itoophiyaa Kurubeel Manbaruu godambaaleen saayinsii guddina waliigalaa hawaasa biyya tokkoo mirkaneessuudhaaf shoora olaanaa akka baatan ibsaniitu jiru. Godambaaleen saayinsii hawaasni damicha irratti hubannoodhaa fi beekumsa akka qabaatu dandeessisuu irratti darbee bu'aalee qorannoo damicha irratti itti dhiyeenyaan akka hojjetamu kan taasisu ta'uu simaniitu jiru. Keessumattuu guddattoonni barumsa saayinsii haala salphaadhaan akka gonfatan taasisuudhaan guddina damichaatiif qooda olaanaa kan baatu ta'uus ibsameera. Itoophiyaan ulaa galaanaa na barbaachisa jettee gaafii yeroo dhiyeessitu gaafii kaartaa qofa osoo hin taane ragaa foonii fi dhiigaan walitti hidhame qabdii jedhameera. Yaada guddaa kanaaf agarsiistuu kan ta'e Asab uummata Affaariif seenaa qofa osoo hin taane dhugaa uumamaa fi walitti hidhamiinsa eenyummaatii jedhameera. Asab Itoophiyaa irra darbee Asab Itoophiyaa irraa adda baasuun lafee dugdaa diinagdee uummata Affaar cabsuu waan ta'eef dhimmichi birmadummaa biyyaa waliin kan walitti hidhatu gaafii mirgaatis jedhameeti jira. Wasanee Amaaree gabaasa dabalataa qindeesteerti. Asab Itoophiyaadhaaf bakka teessuma lafaa qofaa miti. Asab jaarraa hedduuf wiirtuu daldalaa aadaa fi qaroomina uummata Affaar turte. Asab seenaa keessatti qaama sirna sulxaaneetii Awusaa turte. Mootummaan Itoophiyaa walitti dhufeenya sirna sulxaanota Awusaa waliin qabuun Asab balbala daldalaa Itoophiyaa ta'uun tajaajilaa turte. Uummanni Affaaris galaanni qeessaanii jiraachuu ni amanu. Yeroo ammaa kana uummanni naannoo Asab jiraatanii fi uummanni Itoophiyaa naannoo Affaar jiraatan tokko ta'uun isaa gaaffiin ulaa galaanaa gaafii lafaa qofa osoo hin taane gaaffii uummataa ta'uu mirkaneessa. የአፋር ህዝብ ስለ አሰብና ስለ ቀይ ባህር ሲናገር
Uummanni Affaar waa'ee Asabii fi Galaana Diimaa yeroo dubbatu biyyi Galaana Diimaa hin qabnee fi namni laphee hin qabne tokko jechuun kaasu. Kana qofa otoo hin taane dhaabbanni Arduuf jedhamee waamamuu fi adda bilisa baasaa Abunaa Gaafaar kan jedhaman ulaa galaanaa gara Itoophiyaatti deebisuuf dhiibbaa garaagaraa taasisaa kan turanidha. Mallas Zeenaawiin gama tokkoon Isaayyaas gama biroon hawaasa kanarratti dhiibbaa taasisaa turaniiru. Yeroowwan garaagaraatti waraanni taasifameera. Fakkeenyaaf waraana baddaarratti taasifame yoo ilaalle uummanni Affaar kumaatamaan lakkaa'aman sababa kanaan du'aniiru. በጣም በብዙ ሺህ የሚቆጠሩ አፋሮች ለዚህ ኮዝ የሞቱ አሉ። Itoophiyaan bara Impaayera Aksum irraa kaastee hanga dhiyeenya kana Eertiraan irraa adda baatutti abbaa qabeenyaa Galaana Diimaa turte. Asab dhuma jaarraa 19ffaa keessa gama bittaa Xaaliyaanotaatiin Itoophiyaa irraa fudhatamtus uummanni garuu walitti dhufeenya duraan qabu addaan hin kunne. Asab ilaalchisee qabxiin seeraa Itoophiyaan kaastus waliigalteewwan daangaa baroota 1900 irraa madda. Keessattuu adeemsi Itoophiyaan ulaa galaanaa akka dhabdu taasifame seera idil addunyaa fi dantaa uummataa tilmaama keessaa kan galcheen turre. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii bara 1950moota keessa Eertiraa Itoophiyaa waliin gama federeeshiniin akka makamtu yeroo murteessu sababni inni guddaan Itoophiyaan ulaa galaanaa malee jiraachuu hin dandeessu kan jedhu yaada guduunfaarra gahee akka ture ni ibsama. Biyyi uummata miliyoona 100 fi miliyoona 20 ol qabdu ulaa daldalaa idil addunyaa kan ta'e Galaana Diimaa akka hin seenne dhorkamuun ishee haqa seeraa akka hin qabne agarsiistuuwwan kunneen ni mirkaneessu. የአሰብ ራስ ገዝ የሚባለው በደርግ ጊዜ Asab ofiin kan of bulchu Awaash irraa kaasuun kan hammatamuudha. Haalli ture mataa irraa muruun qofaatti hambisuudha. Gaafiin ammas ka'an gaafii sirriidha. Gaafileen kun waloon misoomuuf tokkoomudha. Mootummaan Eertiriyaas ulaa galaana Itoophiyaan akka hin fayyadamnee fi diinonni biroo akka fayyadaman taasisuuf imalan gaarii miti. Nuti ofii ittisuuf hojii dippiloomaasii hojjechuuf gama siyaasa fi dinagdeetinis waloon dhaabbachuun ni barbaachisa. Kanaaf dhimmi Asab dhimma Galaana Diimaa gaafii waloo ta'utu irra jiraata. ስለዚህ የአሰብ ጉዳይ የቀይ ባህር ጉዳይ የጋራም ጥያቄ መሆን መቻል አለበት። Gaaffiin uummata Affaar gaaffii ulaa galaanaa Itoophiyaaf humna guddaa kan ta'u qabxiilee armaan gadiiti. Uummanni daangaan osoo hin daangeffamne socho'uu wal fuudhuunii fi daldaluun ammas itti fufuun isaa tokkummaa uummata Affaariif ragaa guddaadha. Walitti dhufeenyi uumamaa kun daangaa siyaasaarra kan darbe ta'uu agarsiisa. Uummata Affaariifis Asab lafee dugdaa dinagdeeti. Itoophiyaan dhimma Asab yeroo kaastuu akka biyyaatti dhimma jiraachuu qofa osoo hin taane dogongora seenaa sirreessuu fi eenyummaa aadaa bara dheeraa addaan fagaatee ture suphuudha. Gaaffii dhalootaa ulaa galaanaa barbaaduu kana keessatti Asabii fi Affaar ragaa abbummaa hin haqamne ta'anii itti fufu. Itoophiyaan ulaa galaanaa karaa dippiloomaasii kennanii fudhachuutiin kaayyoo ishee galmaan ga'uudhaaf marii fi filannoowwan garaagaraa dhiyeessaa jirti. Dhiyeenya kana inisheetiiviin Atlantik Morookoo olloota ishee giddugala Afrikaa ulaa galaanaa hin qabneef carraa kennite biyyoota ba'a Afrikaatti haala kamiin hojiirra ooluu akka danda'u jedhu irratti mangistuu akkuma waan qindeesse qaba. Daawwannee walitti deebina. Itoophiyaa ulaan galaanaa alergii fi oomishaalee gara biyyaatti galchuu walitti dhimma murteessaadha. Ulaan galaanaa biyyattiidhaa fi dhimma birmadummaa biyyaa fi dhimmoota nageenyaa fi siyaasaa waliin kallattiidhaan walitti dhufeenya guddaa qaba. ቀይ ባህርን በሚመለከት በተደጋጋሚ አንስቻለሁ። ደግሜ አቋሜን ለመግለጽ እንዲመቸኝ Galaana Diimaa dhimma ilaallatuuf yeroo garaagaraatti akkuman dubbadhe irra deebiin ejjennoo kiyya ibsuuf Israa'el maaliif gaarreen Goolaan qabatte? Israa'el gaaricha kan qabatte birmadummaa biyya kiyyaaf nageenya biyya kiyyaaf yaaddoon qaba jetteeti. Itoophiyaan ulaan galaanaa hin barbaachisu jedhee kan amanu seera uumamaa tokko kan dagate natti fakkaata. Qarqara Mitsiwaatii hanga qarqara Moqadishootti kiiloomeetira 5,000dha. Baay'ee gahaadha. Kiiloomeetira 500 kana keessaa biyyi uummata miiliyoona 100 fi miiliyoona 30 qabdu Itoophiyaan kan gaafatte kiiloomeetira 50dha. Kun haqa yoo hin taane addunyaarra haqni hin jiru jechuudha. ከ5,000 ውስጥ 130 ሚሊዮን ህዝብ ያላት ኢትዮጵያ የጠየቀችው ግን 50 ኪሎ ሜትር ነው። ይሄ ፍትህ ካልሆነ ዓለም ላይ ፍትህ የለም ማለት ነው። ejjennoon Itoophiyaa siyaadama kennanii fudhachuu kan bu'uureffate ta'u ministeera muummee Abiyyi Ahmed walgahii hooggantoota gamtaa Afrikaa 39 irratti kan ibsan yoo ta'u adeemsichis karaa nagaa fi dippiloomaasiitiin yaadama kennanii fudhachuu fi filannoowwan garaagaraa kan qabu akka ta'e ibsameera. የጠየቅነው ደግሞ ገለን ቀምተን አይደለም።
kan gaafanne immoo ajjeesnee weerarree hin jenne yoo barbaadan hidhaan guddichi Afrikaa kan Itoophiyaati. Kabajni uummata Itoophiyaaf haa ta'u malee hidhaa guddaa nuuf ijaarsaniiru. Kana keessaa qooda 15 yookiin 20 fudhachuun ulaa galaanaa nuuf kennuu ni danda'ama. Kun nutti ulfaata kan jedhu ammoo daandiin qilleensaa tokkoffaan Afrikaa daandii qilleensa Itoophiyaadha. Isas akkasuma qooda 10 yookiin 15 hanga 20 fudhachuun seera daldalaan waliigaluu dandeenya. Kun yoon taane liiziin ni danda'ama. Kana malees lafa wal jijjiiruun ni danda'ama. Karaa nagaan xumuruun ni danda'ama. በሰላም በንግግር ይቻላል። Biyyoonni baha Afrikaa qabeenya hedduu kan waliin qooddatan yoo ta'u, Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuun ishees fayyadamummaa waloo naannichaa mirkaneessuu fi qooda guddaa qaba. Gaaffiin ulaa galaanaa Itoophiyaan dhiyeessites fayyadamummaa waloo naannichaa kan mirkaneessu akka ta'e ayyoon inni dubbatu. በጂኦግራፊ መታፈን መጨረሻ ላይ ኢትዮጵያን ብቻ አይደለም የሚጎዳው Itoophiyaan ulaa galaanaa dhabuun biyyattii qofaa kan miidhu miti. Biyyoota naannichaas ni miidha. Kanaaf miidhaan kun osoo hin qaqqabiin dursinee hojjechuu qabna. Biyyoonni yaada kennanii fudhachuutti amanuu qabu. Biyyoonni ollaas kana hubachuu qabu. Kanaaf nutis lola hin labsine yaada dhiyeessine. ሳይሆን መቀበልም መልመድ አለባቸውም የሚል Yeroo ammaa kanattis biyyoonni hedduun biyyoota ollaa isaaniitiif ulaa galaanaa karaa nagaatiin kennaa jiru. Morookoo yoo fudhanne yaadama kennanii fudhachuu osoo hin hordofin biyyoota baha Afrikaaf bilisaan ulaa galaanaa kennitee jirti. Hojimaaticha baha Afrikaatti hojiirra oolchuufis bilchinni siyaasaa barbaachisaa akka ta'e ayyoonni siyaasaa ni dubbatu. በሰሞኑ ሞሮኮ የሜዲትራኒያን መከፈት ብላ ለመካከለኛ አፍሪካ ሀገሮች እንዳሉ ማለት ነው Tibbana Morookoon banamuu Meeditiraanii sababeeffachuudhaan biyyoota Afrikaa giddu galeessaa hundaaf bilisaan ulaa galaanaa kennitee jirti. Kunis inisheetiivii Atlaantikii yoo ta'u, biyyoonni carricha argatan ulaa galaanaa sana to'achaa jiru. Qaraata tokkoyyuu hin kaffalani. Oomisha barbaadan tola gara biyya isaaniitti galataa jiru. Kun baha Afrikaatti maaliif hojiirra oolle isa jedhuuf bilchina siyaasaa irraatii kan hafe rakkoo biraa hin qabu. ስለዚህ ይሄንን ማድረግ ምስራቅ አፍሪካ ምን አቃተው ያለን የፖለቲካ ብስለታችን ያሳያል። Lammiileen Itoophiyaa ulaa galaanaa kaleessa karaa dogoggoraatiin dhaban argachuuf karaa birmadummaa biyyoota ollaa hin miineen karaa yaadama kennanii fudhachuutiin milkeessuudhaaf hojjechuu irratti argamu. Itoophiyaan ulaa galaanaa dhabuun isheedhaa daldala irratti dhiibbaan geessisaa jiru guddaadha jedhame. Qabeenyi fi yeroo loojistikii irratti baduu oomisha qonnaan bulaa fi galteewwan indastiriitiifis gufuu ta'uutu ibsama. Ulaa galaanaa argachuudhaaf marii biyyoota ollaa waliin gaggeeffamu Itoophiyaan naannichatti misooma walootii fi wabii nageenyaa mirkaneessuudhaaf ejjennoo cimaa akka qabdu agarsiisa jedhameeti jira. Yerusaalem Shimallis gabaasa dabalataa qindeessiteerti. Ulaan galaanaa tokkoof daangaadha, tokkoof garuu daandiidha. Itoophiyaaf ammoo daangaan kun carraa fagoo ta'ee jalaa tureera. Uummata miiliyoona 120 ol kan qabdu diinagdeen guddachaa kan jirtu Itoophiyaan dachee bal'aan marfamtee biyya galaanaan cufamteedha. Seenaan dhugaa kun dandeettii guddina diinagdee Itoophiyaa daangesseera. Ulaan galaanaa jiraachuu dhabuun rakkoo diinagdeeti. Daandiiwwan diinagdee cufa. Dorgommii daldala alaas kuffisa. Gatii oomisha alaa galus dabala. Akkasuma qabeenyi fiiroon geejjiba irratti qisaasa. Itoophiyaan seenaa fi teessuma lafa isheen abbaa ulaa galaanaa kan turte taatus dabawwan irratti hojjetameen waggoottan 30 darbaniif biyya ulaa galaanaa hin qabne taatee turteetti. Kunis biyya lammiilee miiliyoona 120 ol qabdu irratti dhiibbaa diinagdee, nageenyaa fi dippiloomaasii uumaa jira. Keessattuu tajaajila geejjibaaf baasiin doolaara biliyoonaan lakkaa'amu baastu dandeettii misooma biraaf ooluu danda'u kan qoraa jirudha. Gaafiin Itoophiyaa ulaan galaanaa naaf mala jedhus kaayyoo addaa hin qabu. Gaafiin birmadummaa Itoophiyaa karaa dippiloomaasii fi tumsa waliiniin kan furamu fayyadamummaa ooluunis kan mirkanaa'udha. Ulaan galaanaa fayyadamummaa qaama hundaa kan mirkaneessu ajandaa misooma waliiniti. እኛ አጀንዳችን ኢኮኖሚያችን እያደገ ነው ህዝባችን እያደገ ነው Nuti ajandaan keenya diinagdeen keenya guddachaa jira lammiileen keenyas guddachaa jiruudha nuti ulaa galaanaa irratti misoomsuu hin dandeenye namoota birootu iddoo biraatii dhufanii akka barbaadan fayyadamaa jiru nuufis eeyyama xiqqoo nuuf kennaadha gaaffiin keenya gaaffiin kun warreen galeefis hin galleefis jiru akkasumas warreen akka galuuf gaafatanis jiru hojiin keenya ibsuufidha Eertiraas haa ta'u Jibuutii Soomaaliyaas haa ta'u Keeniyaa waliin Itoophiyaadhaaf kan fayyadu nagaa uumuudha Itoophiyaaf kan fayyadu nagaa qajeelfama kennanii fudhachuu waliin guddachuuti. ለኢትዮጵያ ማዋጣት በሰላም በሰጥቶ መቀበል አብሮ ማደግ ነው። Ulaan galaanaa sanada imaammataa qofaa miti. Oomisha qonnaan bulaaf gatii gaarii, galtee indastiriif daandii salphaa, milkaa'ina mul'ata lammiileef daandii bal'aadha.
Itoophiyaan gara ulaa galaanaatti karaa nagaa dippiloomaasii fi fayyadamummaa ooluun. Itoophiyaan seenaa badaa bira darbee keessa bahuudhaan gara badhaadhina walootti ce'uudhaan seeneffama waloo ijaaruudhaan mootummaa cimaa ijaaruudhaaf murteessaa ta'uun himame. Kunis lammiilee biratti walamantaa uumuu qofa osoo hin taane piroojeektoota gurguddoo kanneen akka hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa fi misooma koriidarii milkaa'ina waliitiin akka xumuramu taasiseera jedhame. Heeraan Silashii gabaasa dabalataa qindeessiteerti. Itoophiyaan biyya seenaa aadaa fi afaan garaagaraa uumaan badhaasee biyya sabdaneettidha. Heddummina tokkummaa biyyaalessaaf oolchuun seenessa waloo ijaaruun ammoo ijaarsa biyyaaf dhimma murteessaadha. Garaagarummaa keenya akka ciminaatti seenaa keenyas akka riqichaatti gargaaramuun waliigaltee biyyaalessaaf bu'uura tokkummaa ta'aa dhufeera. Seenessa waloo jechuun seenaa ilaalcha dhuunfaa jalaa baasuun ifaajee fi dhamaatii uummata Itoophiyaa hundaaf beekamtii kennuudha. Hayyoonni seenaa akka jedhanitti waldhabdee seenaa keessaa bahuun egeree Itoophiyaa bocuun kan danda'amu seenessi heddummina giddu galeeffate yoo jiraatedha jedhu. Kun ammoo lammiilee gidduutti walamantaa uumuu bira darbee piroojeektoota kanneen akka hidha haaromsaa fi misooma koriidarii fa'aan mallattoo waloo taasiseera. Seenaa akka taatee darbeetti osoo hin taane dhimma egeree biyyaa murteessuu fi duratti ceesisu galmee waloo taasifachuun dhimma yeroon barbaadu ta'aa dhufeera. ታሪክ ሰው የሚሰራው ነው። Seenaa namatu hojjeta garuu seenaan dalagame sun yoo hiikamu garee tokko ol kaasuun kan biraa immoo gadi buusuu danda'a. Hiikkaan isaa loogii qabaachuu danda'a. Kanaaf wanti nuti hubachuu qabnu seenaa keenya keessatti maaltu dalagame yoo jenne waan umurii dheeraa lakkoofsedha. Yeroo dheeraa kana keessatti seenessi seeneffamu hirrifamuus itti dabalamus ni danda'u. Kanaaf qaamni tokko ani hiikkaa seenaa kana keessatti miidhameeraa jechuu mala kan biraas kunnan ilaallatu jechuu danda'a. እኔን የሚያንጸባርቅ ነው ብሎ ሊደግፈው የበለጠ ሊያስተጋባው ይችላል ማለት ነው። ፋላ ሴነሰ ወሎ ከንተ ሴነስ ቄንጤ ጥየፈኑን ሳ milkaa'ina waloo irratti osoo hin taane seenaa addaan qoqqooduu irratti xiyyeeffachuun tokkummaa biyyaalessaaf yaaddoo haa ta'u malee seenessi waloo ammoo galmee seenaa qofaarraa kan waraabamu osoo hin taane gocha heddumminaan raawwatamu waan qabatamaan argamu ta'uu hayyoonni ni kaasu. የወል ትርክት ሊመጣ የሚችለው ብዝሃነትን Seenessi waloo dhufuu kan danda'u heddumina qixaan keessummeessuun yoo danda'amedha. Walitti bu'iinsi kan uumame sababa seenaan miti. Seenaan dabee yoo seeneffamu madda walitti bu'iinsaa ta'uu mala. Seenaan barraa'e tokko ciminas hanqinas qabaachuu mala. Cimina fudhachuun rakkoon jiru akka irra hin deebineef hojjetamaa jechuudha. Yaada hayyootaa kana qixa sirrii kun hojiirra oolchuuf mootummaan ida'amuu akka furmaataatti fayyadamaa jira. Ministeerri muummee Abiyyi Ahmed waltajjiiwwan garaagaraa irratti akkuma kaasan heddummina Itoophiyaa badhaadhina keenya kan ittiin mirkaneessinu humna keenya jedhu. እያንዳንዱ ኢትዮጵያዊ እያንዳንዱ ብሔር የእያንዳንዱ እምነት ተከታይ ኢትዮጵያኖonni hunduu saboonni hunduu hordoftoonni amantaa kamiyyuu seenessi waloo kan barbaachisu isin dabalatee ijoollee keessaniifidha. Eenyuufiyyuu jettee miti. Bu'aa siyaasaaf otoo hin taane akka biyyaatti edamnee ce'uuf cimnee dhaabbachuuf badhaadhuuf kan nu gargaaru waan ta'eef biyya obboloonni waloon itti jiraatan uumuu akka dandeessisuufidha. ወንድማማች በጋራ የሚኖሩባት ሀገር ለመፍጠር የሚያስችል መሆን አለበት። Itoophiyaan barootaaf cimtee kan turte cimina meeshaa waraanaa qofaan osoo hin taane waadaa cimaa lammiilee ishee gidduu jiru garuu ijaan kan hin mul'anneenidha. Ammas egeree Itoophiyaa bocuun kan danda'amu seenessa heddummina giddu galeeffate yoo jiraatedha. Seenessi kun ammoo gochaan yoo deeggarame Itoophiyaan seenaaf misoomaan biyya cimtuu taatee itti fufti. Filannoo waliigalaa torbaffaa irratti riqicha Itoophiyaa gara diimokiraasii sirriitti ceessuudhaaf gumaachi paartilee murteessaa ta'uun ibsame. Filannoo dhufaa jiru ilaalchisuudhaan ETV'n waltajjii falmii paartilee siyaasaa kan qopheesse yommuu ta'u, falmiin paartileen falaasamaa fi ilaalcha siyaasaa isaanii dorgommiidhaaf qabatanii dhufan irratti calaqqisiisuu adeemsifameeti jira. Obsaa Hirphaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Filannoo waliigalaa torbaffaa imala siyaasa Itoophiyaa keessatti dhimma xiyyeeffannaan guddaan kennameef yoo ta'u, muuxannoo filannoo marsaa ja'affaa irraa fudhachuun shaakalli sirna dimokiraasii fooyya'insa qabu akka irratti mul'atus ni eegama.
Kanuma bu'uura godhachuun ETV'n waltajjii falmii paartileen siyaasaa qophaa'ummaa ejjannoo dhaabbii fi haala siyaasa isaanii irratti dhiyeeffatan qopheesseera. Haaluma kanaan paartileen siyaasaa 4 dhiyaachuun yaada ka'umsaa fi dhaabbii isaanii paartilee biroo irraa adda isaan taasisuu dhiyeessaniiru. Waltajjii kanaanis sirni dimokiraasii Itoophiyaan hordofuu qabdu maali? Birmadummaan dhaabbilee haqaa fi dimokiraasii maal fakkaachuu qaba? Dhimmoonni jedhan ajandaa waltajjichaa turani. Filannoo waliigalaa 7ffaa Itoophiyaa gara nagaa fi dimokiraasii caalutti kan ceesisu akka ta'uuf hirmaannaan lammiilee fi naamusni paartilee siyaasaa barbaachisaa ta'uun eerameera. Kanaanis paartiin badhaadhinaa haala siyaasa isaa ilaalchisuun ejjannoo isaa kan ibsate yoo ta'u yaada ka'umsaa isaas waltajjichaan dhiyeeffateera. ብልጽግና አካታች ፓርቲ ነው። Paartiin badhaadhinaa paartii hammataadha. Mirgoota dhuunfaa fi garee eenyummaa biyyaa fi biyyaalessaa gidduutti ilaalcha madaalawaa kan qabu, dimokiraasii waliigalteen kan hordofu, milkaa'ina imala badhaadhinaa fi lammiilee keenyaaf fayyadu kami kan jedhu irratti kan dhiphatu, rakkoolee Itoophiyaaf furmaata kan barbaadu, Itoophiyaummaan furmaata jedhee kan amanu, dhiifamaa fi birmadummaa irratti paartii xiyyeeffatudha. Paartiin keenya badhaadhinni kan hin hojjenne hundi haa jigu kan hin jenne wantoota gaggaarii kaleessaa kan itti fufsiisu dogoggoroota sirreessuutti kan amanu seenaa Itoophiyaa wal qabate barnoota qofaaf fayyadamuun nuuf mala kan jedhuu fi mul'ata keenya boruu irratti dhiphachuun caalatti bu'a-qabeessa nu taasisa jedhee paartii hojjetu yoo ta'u hundumaa olitti amantiiwwan kunniin badhaadhina adda kan taasisan ijaarsa biyyaa keessatti deeggartoota kan ta'anii fi cabiinsa siyaasa Itoophiyaa gadi fageenyaatiin qorachuu irraa furmaata maddanidha. ጥልቀት ከማጥናት የመነጩ መፍትሄዎች ናቸው። Filannoo dhufuuf of qindeessaa fi paartilee siyaasaa biroo waliin hojjechuuf carraaqqii taasisaa kan jiru paartiin walqixxummaa fi bilisummaas dhaabbii siyaasaa ibseera. ነጻነትና እኩልነት ፓርቲ የሚያራምደው የፖለቲካ ስርዓት sirni siyaasaa paartileen bilisummaa fi walqixxummaa tarkaanfachiisu sirna siyaasaa gidduu seentummaa mootummaa bifa hir'isuu danda'uun birmadummaa diinagdee fi siyaasaa lammiileef dursummaa kennee xiyyeeffannoon kan hojjetu ta'uunsaa haala qabatamaa biyya keenya keessa jirturraa ka'uun sirna siyaasaa walabummaa madaalawaa yookiin moderate liberalism kan tarkaanfachiisu ta'uusaa ibsuun barbaada. Paartiin ኢዜማስ ገማ ኢሳን ወልተጂ ሞርምቻ irratti ijaarsa sirna dimokiraasiin wal qabatee ejjannoo isaa beeksiseera. ፖለቲካና የዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ ስንል በእኛ ሐሳቤ በኢዜማ ሐሳቤ ijaarsa sirna dimokiraasii fi siyaasaa yeroo jennu yaada izeemaatiin biyya jabduu taate ijaaruuf morkii tumsa waliin qindeessuun aadaa wal kabajuu fi araaraa guddisuuf tarsiimoo gargaaru jennee amanna. Dimokiraasiin ibsituu bilisummaa ummataati jennee amanna. Biyya sirni dimokiraasii hin jirretti birmadummaan ummataa kabajamuu danda'a jennee hin amannu. Akka ilaalcha izeemaatti biyya sirni dimokiraasii hin jirree fi biyya ummanni sirna dimokiraasii sirritti shaakaluu hin dandeenye keessatti birmadummaan biyyaa fi ummataa ni jiraata jennee hin amannu. Paartileen biroo sochii siyaasa Itoophiyaa keessatti argamanis ejjannoo siyaasa isaanii ifoomsaniiru. የመጀመሪያው የህዝብ ተሳትፎን በተመለከተ እኛ መንግስት ብንሆን jalqabarratti hirmaannaa ummataan wal qabatee nuti mootummaa yoo taane lammiileen bilisummaan filuus ta'e filatamuu akka danda'anii fi abbaa aangoo ummataa mataasaa akka ta'u ni taasisna. Lammata olaantummaa seeraa biyyattii keessa akka jiraatu ni hojjenna. Sadeeffaa qoqqoodamiinsi aangoo caasaalee mootummaa sadan gidduutti akka jiraatu ni hojjenna. ከፋፍለን በሚገባ እንዲሰሩ እናደርጋቸዋለን። kunis lammiileen odeeffannoo sirrii irratti hundaa'uun filannoo kaardii isaanii akka murteessanii fi hubannoo guddaa akka argataniif kan gargaarudha. Filannoo biyyaalessaa marsaa 7ffaadhaaf qophii ta'uu isaanii jiraattonni magaalaa Hawaasaa himan. Lammiin Itoophiyaa kan ta'e namni umuriin isaa waggaa 18 ol ta'e kamiyyuu filannoo bara kanaa irratti hirmaachuudhaan hiree biyya isaa murteessuu akka qabuus dhaamaniiti jiru. Asaantii Hassan yaada isaanii akka ta'anitti qindeessite. ሀገራዊ ምርጫ እኔ ዝግጁ ነኝ። filannoo biyyaalessaa marsaa 7ffaa bara kanaa irratti hirmaadhee filachuuf qophiidha. Hawaasnis nama ofiisaa biyya kiyyanaaf hoogganuu danda'a jedhu filachuudhaaf qophiidha. Inumaayyuu yeroo filannoo ni dheerateedha kan jedhu malee baay'ee qophiidha. እኛ አይተናል ብዙ ነገር አሁን እኔ በራሴ መለስ ዜናዊን አውቃለሁ። waan baay'ee arginee jirra. Fakkeenyaaf ani mootummoota 3 ministeera muummee duraanii Mallas Zeenaawii, ministeera muummee duraanii Hayilamaariyaam Dassaalanyii fi ministeera muummee ammaa Dr. Abiy Ahmedin arge. Haa ta'u malee hojiileen yommuu siin hojjetamne amma hedduminaan hojjetamaa jiru. Ifa yommuu siin argine amma arginee jirra. Kanaaf filannoo bara kanaa irratti hirmaachuudhaan kan naaf ta'u nan filadha. እንግዲህ የሚበጃኝን ለልማቴ ani guyyaa filannootti misooma koof nama ta'u filachuudhaaf qophiidha. ግልጽነትን
ሰላማዊነትን filannoo haqa qabeessa nagaa fi waliin dha'iinsa kan hin qabne taasisuuf mootummaan hojii irratti argama. Kana ammoo hundi keenya waan tumsuu qabnuudha. Sababni isaas ani gama kiyyaan filannoo mootummoota darbanii yeroo 5 taasifame argeen jira. መፍት ሰጥቷል እኮ የፈለግነው እኛ እንበርት መፍት ሰጥቷል። mootummaan nama barbaanne akka filannuuf mirganuuf kennee jira waan ta'eef filannoo kanaan hiree biyya koo murteessuuf nan filadha. እንግዲህ መንግስት በመነጋገር ነው የሚያምነው mootummaa waliin dubbachuu fi mari'achuutti amana waan ta'eef nutis akka dargaggootti kan nuuf ta'u filachuudhaaf qophoofnee jirra. ሁሉም ለምርጫው ተዘጋጅቶ ዕለቱ ዕለት hunduu guyyaa filannootti dhiyaachuun nama filachuu qabu akka filatuuf waamichan dhiyeessa. እንግዲህ ከ18 ዓመት በላይ የሆኑ በአጠቃላይ namni waggaa 18 ol ta'e hundi filannicha bahuun filachuudhaan hiree biyya isaa akka murteessuun naama. Sirna haqaa fooyyessuudhaaf kenna tajaajila haqaa fi olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti jijjiiramni dhufu hoogganaan biiroo abbaa alangaa Oromiyaa Guyyoo Galgaloo himan. Naannichatti naamusnii fi ga'umsa abbootii alangaa fooyyessuu irratti hojiilee leenjii fi tarkaanfii fudhatamee bu'aa argamsiisuus himaniiti jiru. Taaddasa Tarrafaa gabaasa dabalataa qindeesseera. Akka naannoo Oromiyaatti maaltu hojjetame? Riifoormii seeraa hoogganaa biiroo abbaa alangaa Oromiyaa obbo Guyyoo Galgaloo maqaa daawwattoota keenyaatiin galatamumaan jira. Egaa gaaffii jalqabaa taasifachuudhaaf sirna haqaa fooyyessuudhaaf hojiin kenna tajaajila damee haqaa jijjiirama as hojii riifoormii hojjetameen akka naannoo Oromiyaatti maaltu hojjetame? Riifoormii seeraa hedduu yookaan bal'inni qabutti dalagame. Riifoormii seeraa yoo jennu seerota fooyyessuu irraa kaa'e jechuudha. Labsiiwwan baay'een qorannoo irratti hundaa'anii caffee mootummaa naannoo Oromiyaatiin bahanii jiru. Kun agarsiisu tokko. Labsiiwwan kun ammoo hojii irra oolmaan isaanii karaa biiroo abbaa alangaa waliigala naannootiin naannoo Oromiyaatiin hordofamaa ture jira. Egaa seerri tokko bahuu qofaa miti waan baheef suniif oole moo miti ka jedhu ammoo ilaalamuu qabu waan ta'eef kan kanaan dur dalagamee hin beekne hojii irra oolmaa seeraa ka jedhu seerri bayaagamu hojii irra ool ka jedhu karaa biiroo abbaa alangaa waliigala Oromiyaatiin waggaa waggaan hojjetamee bakka seerri hojii irra oolmaan isaan kenne qabutti ammoo tarkaanfii sirreeffamaa fudhatamaa ture jira. Galmeewwan abbaan alangaatiif poolisii waliin qoratanii yeroon qulqullaa'anii murtii argachuu isaanii yookaan isa kiliraansii reetuu jennuun kan dandeettiin galmee of harkaa qulqulleessuu murtii yeroon kennu yeroon dabalaa dhufee jira. Olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti biiroon abbaa alangaa Oromiyaa hojiiwwan akkamii hojjetee jira gama kanaatiin? Wanta naan dura godhamee hin beekne akka biiroo abbaa alangaatti hojiirra oolmaa seeraa hin sakattana. Gama biraatiin olaantummaan seeraa mirkanaa'uun kan ittiin madaalamuuf baay'ee ilaalamu keessaa namoota yakka raawwatan irraa tarkaanfii fudhatamuun gama kanaan tarkaanfiin bal'aan fudhatamaa jira. Yakka malaamaltummaatiin wal qabatee duraan hojiin namoota yakka malaamaltummaatiin shakkaman qorachuu himachuu qofa irratti xiyyeeffatama. Amma immoo namoota yakka malaamaltummaatiin shakkaman yookaan himataman himachuun gamatti qabeenya bu'aa hannaa ta'e yookaan bu'aa saamichaa ta'e hordofanii mootummaaf uummataa deebisuu irratti xiyyeeffatamee hojjetamaa ture. Bu'uura kanaan maallaqni hedduun akkuma jalqaba gabaasa irraa agartu uummataaf mootummaa deebisuun danda'amee jira. Lafa magaalaa hedduu deebisuun danda'amee jira. Kaartaawwan sobaa hedduu haquuf akkisuun danda'amee jira. Konkolaataawwan hedduu bu'aa hannaa bu'aa saamichaa ta'an deebisuun danda'amee jira. Hojii tan hojjechuun hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuu keessaa agarsiisu tokko waan ta'eef namni waan hateerra waan saamirra akka hin fayyadamne godhuun danda'amee jira. Dhimma kanarra duraan kallattii kana xiyyeeffannoon itti kennamee hojjetamaan turre xiyyeeffannoo addaa kennuudhaan. Kennaa tajaajilaa damee haqaa fooyyessuudhaaf misooma humna namaa irratti hojjechuun barbaachisaadha. Ogeessota damee haqaa keessa jiraniif tumsi akkamii taasifama dandeettii isaanii akka fooyyeffatan abbaan alangaa maal hojjetaa jira? Barattoonni seeraa yuunivarsiitii irraa yoo eebbifaman qorumsa fudhatanii instituutii leenjii seeraa galu. Instituutii leenjii seeraa kan yoo galan iskiila akka guddifatan dandeettii akka guddifatan naamusaan akka ciman yoo xiqqaate leenjiin yeroo dheeraan kennamaa fi leenjii tan erga fudhatanii booda gargaaraa abbaa alangaa ta'anii ramadamu kallattiin abbaa alangaa hin taane akka bilchaataniif akka dandeettii horataniif akka naamusaan dagaaganiif soo gama kanaan hojiiwwan bal'aan hojjetamaa ture jira. Amma abbootii alangaa 3,100 qabna. Abbootii alangaa kana
yeroom gabaabaa kana keessatti waggaa waggaan xiqqaata baalangaa dhibbaaf dhibba ol gara instituushinii kanaatti makuun dhaabbanni kun akka cimu hojjechaa turre jira. Abbootii alangaa immoo naamusa hin taane raawwatan irratti tarkaanfiin fudhatame yoo jiraate Daariktera naamusaaf inspeekshinii jedha. Daarikterri kun asii haga godina haga aanaa hin jiraachuu caasan. Tun jechuun abbaan alangaa tokko hojii hojjetu keessatti badii naamusaa yoo raawwate bakka itti komatamu qaba jechuudha. Hin komatamaa ni himatamaa jechuudha. Jarri kun komii dhiyaatu kana hin qulqulleessaa seera eegee sirna eegeen qulqulleessaa achiin duuba gumii bulchiisa abbootii alangaa jedhanii jira. Gumiin bulchiisa abbootii alangaa kun dhimmi naamusaa kana qof laalti. Gama kanaan abbootii alangaa hedduu hojiirra ari'uu dandeenye jirra. Abbootii alangaa hedduu mindaa adabuu dandeenye jirra. Tarkaaffiiwwan akkuma dambiin naamusaa keenya keessatti dambii 218 jedhamtu qabna. Tarkaaffiiwwan fudhachaa turree jirra. Maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa isin galateeffannaa. dhumarratti odeeffannoo ispoortiitiin Arsenaal darbii kaaba London 1,999ffaadhaan Tottenham injifachuudhaan garaagarummaa qabxii 5 Premier League England dursuu itti fufeeti jira.